الله ربي يا جبا خالق ولا جبا يا جبا جبا صداني كموت امتسان قداني. Gaaruma Kilimanjaaroo godhanii, dhuguma isin jedha, Tullu Diimtuu godhaniitiini hundi isaaniitu laala. Tasaqayyoo jiraan, dhugaa Rabbii rakkachuu jira. Maal inni ilmaa furdachuun maa rakkoo qaba? Yoo sodaatte taa'i, dhiira biroo garuu amma garuu amma akka dubbiin icciitiin milixxee nageettetti, dubbiin takka akka milixxee nageettetti jechuudha, karaa Snapchatii kenna yookaan ammoo karaa Twitterii kenna .com.chatiitiin dubbiin milixxee nageette takka, dhiironni hedduu waa'ee kan kee irratti mari'ataa jiranii waan jettuu hin nagahe. Maaliif, obboleessa kiyya, yoo ati ofii kan keeti humna hin qabne, yoo ati sodaatte, argitee, yoo ati jechuudha ofii kan keeti humna hin qabne, yoo sodaatte, dhiisi, baay'ee onnee tiyya kee, baay'ee onnee tante keessaa na baasi, na baasi onnee tante keessaa. Garuu ammoo dhiirota biroo narratti hin mari'achiisin. Ani sodaadhe. Akkam abboo, ati dandeettaare? Laa abboo, wallaahi intalti cimtuudha bar, irreesii argitee ati aboo, wallaahi bar dhiiruma fakkaatti bar. Hayi, amma tokko wayii daangadda baajaajiin dhafee haadha faaxee baran takkaayyuu dhiira dubartiidha jedhee silaalee hin beeku, yoo dhiira jedhee silaale malee. Hanganuma hunda dhiirri Oromoo onneen isin keessaa sutteen jedha bar. Dhiirri Oromoodha hanganuma hundi onneen isin keessaa sutte, hanganuma hunda hundi keessaniyyuu onnee hoolaa nyaattanii. Wallahi dhaloota qubeedhaa kan amma jedhan kun jechuudha. Generation yookaan immoo dhaloota qubee kan amma jedhan kuni, dhaloota bubbee kan yeroo ammaa jaarraa 21ffaa kun hundi keessan onnee hoolaa nyaattaniirtan. I don't know. Na ajaa'iba bar, sa'a 24 durbummaa, durbummaa, durbummaa jinni fudhate daaraa matatti isin haa dhalu. Durbummaa jinni fudhate shoxxollicha qoxxollicha jedhee tanattuyyuu sheekni kenna. Durbummaa jinni fudhate jedha bar, na himame. Jinni nyaate, durbummaa jinni fudhate, isinii miti ka fudhate. Akkuma atini ta abbaa galata irraa durbummaa fudhatte, intala warra abdataa irraallee ta ati jaalatte san irraallee ka biraa fudhate. Of argee dhumate dubbiin. Akkuma ati ta ollaa keessanii irraa durbummaa fudhatte, deema kuunillee garasii ta ollaa isaa irraa durbummaa fudhate. Obboleessa kee, namni yeroo ammaa waan facaafate haamata. Waan facaafattan haamataartan. Durbummaa namaa balleessaa kaa, qabeenya namaa balleessaa kaa, qabeenyi kiyya sun kan fuudhu sun qulqulluu naa ta'u jechuun maali? Inni kana Rabbillee hin jaalatu wallaahi. Kana Rabbillee hin jaalatu, waan namaa balleessaa kaa ta'u ofii kaayachuu Rabbillee hin jaalatu. Dhiisaa, dhiira Oromoo maaloo hin dabbara. Dhiironni Oromoo galaa miira akkasii keessa. Itti gaafatamtu dhimma durbootaan Aniifatti silaayyuu atillee durbummaa kan ta'e bakka jirtu hin beekta. Anillee durbummaa ta'e bakka jiru hin beeka. Walii galleerra nu amma jechuudha, dhaloota ammaa, dhaloota bubbee kana gorsuu qabna malee, walii gallee jechuudha akka jaarsaa jaartii takkaatitti. Siif galaa miti? Siif galee dubbiin? Amma gizee ol baasee maqaa kan kee si waamee yookaan ammoo suuraa kan kee waamee yookaan ammoo yeroo gastii si galche, wanni dhaltuu taatee gadi fincaante hundi sitti hiriirti. Hin beekama, hundi si follow si gooti, hundi si barreessiti keessaa. Gatii kana ta'e maalidha, dhossee jaaladha. Dhossinee wal jaalanna. Kana booda dhiira tokko ol baasee onlaayinii kana irratti nu hin jaalanne. Kana booda dhiira tokko ol baasee onlaayinii kana irratti nu hin faarsine. Kana booda abadan. Yoo tisheertii hojjechiisee fidne, tisheertii isaa hojjechiise sana galabbaxee uffadha malee abadan asirratti nu ol hin baafne. Tokkicha isaa akka kasaare malee kan milkaa'e hin argine. Taayishaan jaaladhe, hin fudhattan. Sheeka maali ni janajjane, ni fudhattan. Hamzaa wal janajjane, ni fudhatan. Eenyu ka biraa amma warroota famousii TikTok Abdii Cululleedhaan wal jaalan, osoo jaartii qabu na janajjane. Eenyu ka biraa? Waa dhufan taanaan fudhatan na jala. Waa dhufe darbe taanaan na jalaa fudhatan. An ammoo rakkoon kiyya maali? Dhiirri an janaajjanu takka dubartii takka janaajjante taanaan achumaan garaan kiyya qarxoff irraa ganna jedha, qarxoff. Akkama namni illikii keessa galee maal keessa galee nyee jedhee namni itti deemu kana na bira hin jirtu wanni akkasii. Hin jaaladha, siidaa wajji deema. Ka garana hin dabne, ka garana hin dabne, siidaa qajeelee wajji deema. Bakki garuu an dhiiraan itti kokkee wal qabu eessa beektani? Bakka birriiti. Ee harre du'e, ee sare du'e, ee mana jige, ee warra keenna jala garbuu kuntaala 8 facaasanii lafti achiin gadi qabatte, ee abbeeraa kiyya fuudhaa jira, ee obboleessa kiyyatu fuudhee warra keennatti hin galee, warri keenna akkasi, ee makiinaa abbeeraa kiyyaatitu iyyuu qilee irraa badee warri keenna gumaa fixataa jira, jinni akkasi san hin dhaga'an, obboleessa kiyya. Bakki ani dhiiraan itti lubbuu kokkeetti wal qabu bakka san bicha. Achiin gara kaan ni dalaga. Anuu hin balleessu qarshii. Anuu osoo wanni fedhe galte birriin 5 ana biratti kiiloo qabdi. Amma namni yeroo dukkaanaa irraa waa bitu birrii takka yookaan ammoo shilingii namni tuffatee dhiisee deema. An dhiisee hin deemu. Because maal yaada? Shilingii tana gaafa dhabe dukkaanaan kun naaf dhiisaa? Yoo kanaa dhiisuyyuu ta'e shilingii eda'uudhaan shilingii maal taati? Birrii takka taati miti? An san waan san sammuu keessa na jira. Herreegni kan koo herreega faranjiiti. Gidee. Kana kiyyas hin dabarsu, kan namaas hin dabarsu. An amma biyya faranjii hin dhanne malee wantoota biyya faranjii jiran hunda isaanii beekaa jechuudha. Amma biyya faranjii keessatti birrii 100 waa bittee 99 harkaa qabaattee itti kennite, 99 saniif meeshaa san guutuu dhiiftee deemta. Oduun na gahe garuu. Oduun na gahe. 99 birrii takkittii saniif meeshaa hunda gadhiiftee deemtaa jechuudha biyya faranjiititti. Faranjii is not fair. Hin beektu qoosaa akkasii jechuudha. Maali ree, namni keenna hoo machee hoo abshaalaa moo guyyaan taata birrii takka maa tuffatta ati, obboleessa kiyya? Birrii takka anamma jechuudha, gaafa horsiisa wayii jalqabu lukkuurraa jalqaba. Lukkuurraan hoolaa bitaa, hoolaa irraan horii bitaa, horii irraan farda bitaa, farda irraan harree bitaa jechuudha. Isin galee, lukkuurraa jalqaba horsiisa. Jalqaba killee bitee, killee irraa, killee yoo bite sila maaltu hammata? Dirqama lukkuu bituu qaba osoo ee dirqama lukkuu bitee killee ammachiisuu qaba, killee isiin bulte san isii ammachiisuu qaba. Kaayyoo kiyya jechuudha. Isin galee malee akkama namni birrii takka tuffatu, birrii 2 tuffatu, wanti akkasii na bira hin jirtu. Bakki ani dhiiraan itti lubbuu wal qabnu, bakki ani dhiirri itti wal hin feene. Re'ee dagattee atuu re'eedha. Deem ka'i bada korbeessa, deem bada korbeessa, korbeessa gurguratee biyyaa bahe. Saree haadha bakuleedha, deem. Ka jirtu ta'u ofiitiif waan biyyeedhaati carqii otteedha sabareedhaan fossan fakkaata, ta'u ofiitiif hoyyuu gurraacha. Amma gurraacha kanarraa yoo dhalanii jedhan dhiirni hin mul'atu galgala osoma baadiyyaatti fagaltee jette. Kan kanaa garuu wallaahi wanni Ameerikaa deemee heeruma dhufu. Ameerikaatti gurraachatti illee yoo heerumtee hin jette jechuudha, gurraachuma aslii fakkaatu kanatti illee yoo heerumte Ameerikaa keessatti ifatu jira, ifaan gubbaa gad ifaa, rakkoo hin qabu. Gaafa Itoophiyaa galtee heerumtee hin jette, daaraa biyya keenyaa san keessa gaafa heerumtee jette, isaa gurraacha, ijoolleen ni dhalu gurraattiidha. Galgala yeroo kurraasiin bade, galgala yeroo ifaa yeroo badeet hin jedhe, obboleessa kee teessee argitee soxxa. Amma ijoolleen mana isaa tun gizee raftee hin jette, namni ija walitti cufatee, afaan walitti cufatee soxa. Gizee argaa jirtu rakkoon qabu, ijaaf ilkaaniin fuuta dukkana keessa. Wallahi rakkoodha. Nama warri jaarsa gurraacha gurraacha of jalaa qabdani akka uumattu iyyuu akka garuma halkaniyyuu gizee kurraasiin hin jirre, akkas ifaan hin jirre, isin kiisingitti wal gootan hin beeku wallah. Wallahi akkamatti akka jaartiin jaarsa ofiitti dhungattu Rabbi haa beeku. Inni rakkoo hin qabu, ni arga. Isin maal, akkamitti akka argitanii isin itti waliin jiraatartan Rabbi haa beeku wallahi. Isin haa dandeessisu. Garii gariin fati maal gurraachataa miti, maal gurraachataa miti. Abaayaa madaamillee isa bira galata haa Wallah dhugaa dubbataa jira laal. Thank you, diaspora koo. Nuuf jiraadhu. Dhuguma isiniin jedha bar, waan soba isinitti fakkaata. Sanuu garuu yoomi amma laalli yoo miicanni bayaa jedha jee waan jedha wayii dhagaya, bifti isaa dikkoo isii gara ifuutitti achi deema waan jedhamu wayii argaan. Jaarsa keessan jechuudha. Wantoota tokkiin isinitti fidaa hin argitanii, loomii takka jedha. Loomii takka, loomii itti gootee, loomii irraanii wannan tokko maal jedhamaa yoo kaarboonii moo kaarboo maal jedhama baadabiyyaan qabaacaa lukaatiin dhiqatan tokko. So laa, loomii cuunfitee, soogiddaa miti, laa, afaan caafina jira. Cloroxii hin gana. Colgateii ajjeefte walla. Wannoodha, maal inni adabiyya. Ka gizee kun balluu atti naqaniitiin jedhan, balluu an gizee guuteeti yaa bicarbonateii wasareetiyya. Kaarboonii san itti naxxee jechuudha. Loomii cuunfitee kaarboonii san itti naxxee siin jechuudha. Maal goota sitti fakkaata? Gargara rabbii mara jechuudha, sa'aa tokko fuula isaa kana ridda. Sa'a tokko. Ispoonjii kun meeshaa miiccan kana karaa dugdaa jechuudha. Karaa garaa keessa osoo hin taane karaa dugdaa kanaan jechuudha ridda. Sirritti jechuudha. Riddee kaatee deemii hin dhiqatu, akkasuma rafa. Ganama ka'ee miiccata. Ka'ee miiccatee yoo jedheetiin jedhe, irdiidhaa fi killee boora garaa keessaa san walitti mattee kaateetiin itti dibda. Isiniif galee? Walitti mattanii kataniitiin itti dibdan. Daqiiqaa meeqa achirraa taa'eetiin kottu kottu, ati homtuu siin taa'u. Naaf jiraadhu, bareedaa koo, kottu. Ati gurraattiin tuni wallaahi. An TikTokiin kiyya fuuloo maaliif 300,000 seenuu dadhabe jedha. Akkanaatiin na jala jira. Akkanaatiin na jala jira. Doobbii lafa bulte ka fakkaatu, doobbii biyya keennaa takka. Wallaahi doobbii goobee ka kana yaadachiise. Doobbii goobee warri beektan jirtanii, ta ottee keessa bulte. Doobbii ottee keessa bulte fakkaata, jala kana baay'ee dullatti afaan banaa yoo. Kanaaf maal goota? Sirritti ganama lafaa ka'eetiin irdiidhaa fi killee itti dibateetiin ammallee ridda ispoonjii saniin. Ispoonjii saniin ridda. Riddee kaatee maal goota? Akkasuma dhiifta. Sagidee akkasuma dhiifta. Achirraa sa'aatii tokko tureetiin amma saree maal godhaa? Zayzeetuunidhaa fi loomii itti cuunfitee, sukkaara xiqqootti naqxee ammallee ridda fuula isaa kana. Maybe waan waaqaa hin beekanii, rabbii keessanirraa abdiin kutatinaati, ji'a 2 takka akkas yoo riddanii wuxxeetii arguu dandeessan jedhee yaada'an. Isiniif galee, habiiboche? Abdiin kutatinaa, garuu iyyuu rabbiin gurraachatti isin qabe waan biraatiin isin hin dararin malee. Wallaahi rabbi waa lamaan nama hin dararin. Gurraachatti isin qabee ka'ee ka achirraa hafeetiin jedhama, waan birootiin rabbi isin hin dararin. Gurraachi baatee achi jaallannan jallate nagayaatti. Wanni gurraacha heerumuu garuu alhamdulillah jedhaa isiniin jedhu, gaafa gurraacha abaayaa madaamii fakkaatu heerumtan, gurraacha abaayaa madaamii fakkaatu gaafa heerumtan, dubartiin isinirra ilaaltu hin jirtu. Sanabdii kutadhu rafi, alallee bulu hin gaafatin. Bakka fedhe yoo hin dhaqe hin gaafatin. Maaliif? Namni wanna jedhu hin jiru. Bas sanuuf bultii ka qabaate dhageenyaan namni tokkichi ollaa isaa bahu hin jiru gurraacha san. Abdii kutadhu kan irree kan kee naffa'i eessa oolte jettee hin gaafatin. Tokko namaas zoor jedhee ilaalu hin jiru. Gurraacha jennaan beekaa, abaayaa madaamii ka fakkaatu jedheera. Malee ani gurraacha xiqqoo ifu hin jenne. Gurraacha xiqqoo gara magaalaatti deemu hin jenne. Isinii gara dubbiin na fakkaatti. Isiniin galu jalaayyuu. Akkasi. Taani rabbiin hunda keessaniyyuu waan isin jaalattanii, waan isin feetan rabbiin isinii haa godhu, keessattuu shamarran. Wallaahi yeroo ammaa jaalalli dhugaadha. Doolaara taate. Doolaara taate jaalalli dhugaadha. Qaalofte hin jirtu. Hin jirtu jaalalli dhugaa. Dhiira keenya yoo ati hidhattee jaalala gaafatte, yoo ati hidhattee waa'ee jaalalaa itti dubbatte, profileii jijjiira yeroo jalqaba. Jalqaba deemee profileii jijjiira. Ati waa'ee jaalalaa itti dubbannaan. Lammaffaa laalikaa mana kan kee jala taa'ee, wanna bakka safaraatti jirtu taa'ee dubartiidhaan qoqqoosa. Akka ati jaalatte arge kaa. Bar arge akka ati jaalatte, akka ati onnee kan kee keessa seenu argee miti, ati waa'ee jaalalaatti dubbannaa. Tokkoffaa. Tokkoffaa suuraa jijjiira. Lammata gizee si dubbatu afaan hin jirre kana walitti gurguree sitti haasa'a. Sadaffaa bakka hin jiraa miti, busy uf godha. Kan maqaa busy hin taane kun busy uf godha. Amala dhiira keennaati kun. Dhiira keenna jaalala gaafachuu irra an takkaa takka jechuudha, takkaa takka adda ofii kana jechuudha kilaashii kennuuf irra filadha. Adda ofii kana kilaashii kennuu. Yoo ka harree naggaatillee taate, waan amma harree naggaa daruu qabeenya kiyya kanaaf jaalala na gaafattes siin jedha. Yoo kan wanna jedhullee taate jette, waa gabaa wayii, business wayii qabu taate, waan kanaaf na gaafatte jaalala siin jedha. Tasanaayyaan yaa. Anama meeqarra na ayee, meeqarra na lakkafee hin gaafadhu jedhee dhiise, hin gaafadhu. Yoo kan ajjeesu illee na haa godhu. Wallaahi na ajjeesu. Rakkoo qaba, galiin kiyya naachu ta bira dhalchee jira. Dhugaa isin hin jedhaa, kanaachi faazariin baay'ee dhalcheera, maal na rakkise. Hin gaafadhu, du'ee biyyeen na nyaatti malee. Yoo naa beeke akkanumaan ammas jechuudha, shamarran warroota akkas akkasiitiif mala isinii dhayaa, dhaggeeffadha. Dhiira jechuudha. Yeroo jalqaba waa ergitaniif, chat gootaniif, onnee dhoote ergaa, onnee dhoote. Yoo ka galuufi achirraa haa galuufi. Isaayyuu hin galu. Dhiira Oromoo si jennir hin galuufi. Gizimati dhuftee siree irraa isaa waliin gachiifte iyyuu waan asirraa barbaaddu hin beeku dhiirri Oromoodha. Haga ofii as garagalutti jechuudha. Hin beekani yaa. Jalqaba gisee ergituuf onnee dhootu ergiif, onnee dhoote. Mee biyyoo ka galuuf Rabbi yoo sammuu kan isaa bane jechuudha. Onnee dhoote ergitaaf. Asituma walii barreessitanii, walii barreessitanii, walii barreessitanii, ammallee onnee gurraatti ergitaati. Onneen gurraatti na ergituuf tunillee onnee gurraatti ta dhoote ta'uu qabdi. Hin galuufiyyuu, silaayyuu hin galaafiif osoo hin taane, maybe nama yaaduu yoo ta'e, maybe yaaduu ni mala. Argitee, namni kun onnee jaalala kiyyaan onneen isaa cabdee jirti. Jaalala kiyyaan onneen isii miidhamtee jirti. Argitee, yaaduu qaba. Amma onneen gurraattiin hiikkaa qabdi, onnee gubatte jechuudha. Onneen dhootee jette hiikkaa qabdi, onnee jaalalaan dhootee jechuudha. Argitanii? Kanaafuu jechuudha, inni nuu itti hin bu'u. Yoo kan itti bu'u ta'e, wantoota akkas akkasiisaniin maaliif fudhattee fiini bareedaa kiyya bara ansirraa qabamee, ansirraa akkas ta'ee, waggaa hagana si jaaladhe, na dubbisinnaa dhaqee, na dubbisinnaa dhaqee dhufee si dubbisee irraa wantoota akkasiisan fayyadamuu qabda. Yeroo nus itti barreessitu, yeroo chat gootuu fi qoosaa keessa jechoota tokko tokko ni jira miti. Amma "I love you" tana gisee jettu tana I barreessitee kaatee, ooyi barreessitee kaatee irraa hambifatta. Itti guutuun ammas lubbuu gisee jettee biyyatti illee lubbuu jedhe kaayi, tuqaa sadi kaayi, itti fuufa waan jedhu. Amma tuqaan sadii sun itti fuufa waan jedhamtu agarsiifti jechuudha. Dhaabbannaa hin qabdu. Waan akkasa fayyadamaa dhuftanii, lubbuu kiyya dugda siina citee, waggaa hagas si jaaladha, gizama jaartii kan teessoo waliin jirtu iyyuu akka malee si jaaladha, gizama foon kan teessoo waliin jirtu iyyuu akka malee si jaaladha, lubbuun tiyya qallaalee sin feetu. Isaan akkanaa dhiirri keenya dagataniidhani. Dhiira kennaan birrii sitti ergee biyya mana ijaartaa jechuun irra filatti dhiirri keenya si jaaladha jechuun irra. Warbi waan akkasii irra filatti. Ammas kostorratti jedha, osuma jirtanii jaalattanii tani bakka akka jaalatteertu, akka miidhamteertu ati bichaa nu beeki. Kostorratti jedha. Maaliif waan argeef isiniin jedha, wallaahi waan ija tiyyaan argeef isiniin jedha. Waan sirriitti argeef isiniin jedha. Yeroo tokko 2018 akkas ayitiin kana fakkaate groupii wayii keessa turre, live imoodha. Warra live imoodha beektan yoo jiraattan, live imoo keessa turre jechuudha. Namoota hedduun achi keessa turre. Akkuma TikTokii kana abbaan barbaade live seenaa, abbaan barbaade maal jedhaa taphatan. Gaafa kaani mucayyoo wayii mucaa wayii irraa qabamte. Irraa qabamnaan dhuftee hiriyaa isheetiin akkana akkana irraa qabamee jira, naa gaafadhu jette. Anaa fi isii tana himatte. Anamma yeroo sanuu tooftaan naa galeera, amma akka ammaa fammasee kanaallee miti, namni akka hojii guddate kun beeka, waa hedduu beeka. Amma maal godhan, mucattii kana dhaqeetiini. Si jaalatteerti jechuun irra hin jedheen. Wallaahi billaahi rabbi narra ga'a akkanuma hin jedheen. Si jaalatteerti jechuun irra gurbicha kanaani. Isin lamaan baay'ee walii isin jaaladhe. Isinis singiliidha, atis singiliidha. Baay'ee tokko waliin isin jaaladhe. Osoo wal naa jaalattanii hoo maal qabaa? Jennee kallattii saniin gaafanna yookaan ammoo amansiifnan jedheen. Argitanii? Ofii barbaaddi gurbicha kana. Ofii barbaaddi. Asii kaatee dhattee akkana sirraa qabamtee sirraa maraataarti barii. Asii kaateetti dhattee. Argee miti inni lachuu argatee bar. Uzuwaan si gaafadha jedhu isiin si gaafatte. Maal obboleettii salbaajii wayiitii ka walirra caalattaniif. Asii kaatee dhattee akkas jettee. Anamatti bilbilee gisee dubbii akkana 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 jedhu inni naannumatti kolfe. Anaa dubbii dhaga'e inni. Quba qabannee homaa waayee quba qabu jiraare. Amma gaaf kan gurbichi kan qara profile isaa ka gaafate imo banatee hin jiru amma ka profile jijjiiru. Amma ka akkana ta'ee suuraa ka'u. Amma ka suuraa kan akkana ta'ee ka'u. Amma ka suuraa kan akkana ta'ee ka'u. Amma ka jechuun amma ka suuraa kan akkana godhachuu. Hayi. Gurbichi amma addaan dhoohuudhaaf. Luka takkitti gamas kaayee takkitti gamana dhaabatee dhagaa bishaanii kana gubbaa bahee siidaa Biraazil fakkaate. Hoo. Ee miskiina wallaahi. Amma kaa maqaa kana don't love maqaa jijjiira bar. Don't love. Maqaa kana Ingiliffaan. Yes. Waamanni moggaafatu wallaale an. Hay mucaa balaa maaltu itti bu'e. Maqaa kan zim jedhee asii ka'ee miskiintitti jaalallasaatiin miidhamte sana dhaqee keessaan dubbisee wal dubbisanii suuraa ergisiise. Namni xiqqoo mallee filteriidhaan ummiichee ergaa miti. Wallaahi yaa elemoo kiyya maal haasota waan waa'een dhiira Oromoo kun garaa na gubaa jira elemoo kiyya. Asii maal goote suuraa fuutee fayyaalettiin tiyya suuraa itti ergite. Suuraa isii san laalee wanna takka itti dubbate. Ka isii laal ka akka kushiina madaam keessa jirtu yuunifoormiidhaan akka nama hojii deemuu shaqqaalinnatii deemuu asii kaateetiin suura kana kaaftee itti ergite kana suurattii isii kana gallaalee ka'ee achumaan gajjadhise. Silkii isiirra yoo bilbiltu nama jala birooti jala kaasee inni ammaaf mana hin jiru jedhaan. Mana hin jiru bahee jira hojii deemee jira. Du'a malee jira. Mee wanni akkasii sun du'uu wayyaa bara. Nama dhiirri tokko suuraa na ergisiisee ka'ee suuraa kiyya ilaalee achiin gachadhi suuraa natti kilaashiidhaan adda kan kona facaasuu naa wayya. Wallahi suuraa kiyya ilaalee ka'ee inni achiin gachadhisuu irra. Nama dhiira tamtu na sheenes. Dhiira yookaan akkanaan wal jaalannee walit dhufnee online irrattis haa ta'u online irra wal janaajjannee waliin qaannee yeroo dheeraa waggaa takka ta'u lamaa ta'u waliin haasofnee kaanee addaan deemne irra kamtu na guba beektanii jireenya kan koo keessaa kan baane kami beektanii. Kam inni kan ganama galgala yaa rabbi ajjeesii dureeffasaan agarsiisii an rabbiin kiyya kadhadhu osoo waan namni lubbuu nama keessaa fuudhu ta'e lubbuu isa keessaa fuudhu an barbaadu. Dhiira ijaazaa na buufatee ka'ee wallaa dhugama isiniin jedha barnaa mana. Dhiira ijaazaa na buufatee ka'ee ergaan ijaazaa san biraa galee takka intala biraa ijaazaa buufatu yookaan ammoo takka intala biraa suuraa kaasee na ergu. Wallaahi billaahi. Ka isuu kamaa Jiruun badhaasii naaf galche jannata kee gaarii du'aa jiruun badhaasii.